akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Egaa qophii addaa har'aas kan irratti xiyyeeffannu har'a hojiidhaaf gara biyya Ingilizii magaalaa Manchisteritti imallee keessattuu sadarkaa qabsoon Oromoo amma irra ga'ee fi gargaarsa gama hundaatiin uummanni keenya keessaa fi duubaan tumsa qabsoo Oromootiif taasisaa jiru. Haala qabsoo adeemsa qabsoo Oromoo keessatti immoo rakkoolee uumamaa jiran daangaanis walqabatanii tumsa uummanni keenyaa fi birmannaa walii taasisaa jiru keessatti waan kana daawwatuudhaaf yookaan immoo namoota adda addaa haasofsiisuudhaaf gara biyya kanatti wayii ta'ii malee namoota hawaasaa garaagaraa biyya kana jiraatan haasofsiisuu yaalaa jirra. Haaluma kanaan har'a keessummaa tokko qabna. Keessummaan keenyas Aadde Iftuu Aliyyii jedhamti. Aadde Iftuu Aliyyii egaa haaluma Oromoonni biyya keessatti rakkoo irra ga'uurraan hirmaannaa qabsoo keessatti taasisanii biyyarraa baqatanii kan bahanidha. Mee dubartoonni keenya wayita keessattuu haala bu'aa bayii keessa darbanii rakkoo keessa darbanii amma biyya jiran kana keessatti haala qabsoo Oromoo bifa kamiin ilaalu? Har'a tumsaa fi tokkummaan Oromoo mul'ataa jiru kana bifa kamiin gilgaalu ka jedhu Aadde Iftuu Aliyyii firree jirra. Aadde Iftuu Aliyyii egaa bakki jirru kun bakka buufata yookaan waajira waldaa hawaasa Oromoo UKti. Egaa bakka kanatti nu dhuftee yaada qabdu kana nu waliin qooddatuudhaaf dhiyaatu keetiif anaa dhufuun siin jedha galatoomu. Isinillee baganagaa nu dhuftan isiniin jedha. Hayyamee Aadde Iftuu egaa ani waan xiqqaa jedheera. Yeroo dheeraa keessa baroota dheeraa dhiqqa biyyaa baatee quban qaba. Mee seenaa kee gabaabsuma naa himime. Gaariidha. Seenaan kiyya waan guddaa akkasii osoo hin taane nuti rakkoo gartee rakkoo gabrummaa ganna dhibbaa fi wayii gartee kan Oromoo irra tureessanii ijoollummaa keenyaan garuu dhageenyee hubannee mana keenyarraa gartee qabsoo Oromoo goonaa jechuudhaan mana keenyarraa baane. Wanni itti gartee biyyarraa itti baane san mana keenyarraa illee itti baane san har'a galmallee ga'uu baattu akka galma geessa tokkotti ta'eetiin itti gammachuu qaba jechuudha. Garuu kanatti aansuudhaan uummanni Oromoodha. Osoo kanaaf kan hin jenne uummanni keenya duratti mata dureedhaan uummanni keenya kadhaabaa isaaniifin dhaamsa duree mata dureedhaan isaaniifin qaba. Wanni isaanii qabu osoo nama tokkoo fi lamaa fi bakka shanii fi addaan bakka garagaraatti wal qooduu osoo hin taane yeroon ammaan tana yeroo sabni Oromoo walii dirmatu yeroon amma keessa jirru yeroo diinni biyyoota garagaraa biyyoota ollaa hundarra nutti duulaa jiru yeroo kana keessatti wareegama qaalii biyya teenya keessatti kafalamaa jiru kun isaan hadoochee osoo gartee aangoodhaa fi nama mataa mataatti qabannaa jechuu osoo hin taane walitti dhufanii mala wal gaafatanii yoo haleellee jibbaa olii qabatan Oromoo waan jettee wal jibbaa fudhee harree dhiitichaa fi harreen ilkee walirraa hin daa'ine jettee Oromoo yeroo mammaattu sawwaan taateef Oromoon keessattuu warri siyaasadhaa akka walitti dhufanii walitti dirmatanii tokko ta'anii sirna tokkummaatiin uummata Oromoo kana kagartee halee yookaan heeraa fi seera hin baratiin hawaasa keenya biyya keessa jiru karakoon garaagaraa irratti raawwaramtee har'a namni. Dhagaan hundi isaanii warri irratti darbamaa jiru warra biyya keessatti kan wareegama qaalii kafalaa jiru warra biyya keessatti isaan warri silaa siyaasadhaa kan biyyoota alaa keessa jiran wanni isaan gaafadhu eenyu yoo ta'e balaaleeffachuu dhiisanii akka walitti dhufanii tokko ta'anii qabsoo Oromoodhaa taqarreerra geessatan agartee taqarreerra geessatan dirmatanii isaan akka agartee dirmatanii amma walitti dhufanii tokko ta'anii tokkummaadhaan. Sirna tokkummaatiin warra biyya keessa jiruun illee walitti hidhatanii gara tokkummaatti akka dirmatan kajuun isaan gaafadha warreen siyaasaa warra dhaabaa. Hayyee egaa dhaamsaan jalqabdee gaaffiif deebii kana Aadde Iftuu dhumarrattis wanti akka dubartoota Oromootiifis hawaasa Oromoo biyya keessa biyya alaa jiranis wanti dhaamtu gara dhumaatti itti deebina. Mee ati bu'aa bayii hedduu keessa dabartee biyya kana keessa biyya kana dageesse agamee mee wanti keessa dabarte yoo rakkoon keessa dabarte mee Oromoon wayita biyya keessaa bahu keessattuu dubartoota irratti akka malee jabaata daa'immaniif dubartoota irratti mee maal fakkaata rakkoon keessa dabarte? Gaariidha yeroo dheertuudhaaf abbaan mana kiyyaatilleen
eeguman biyyarraa agartee biyyarraa bahee biyya Soomaalee bakka jedhamtu kana eegan seene abbaa mana kiyyaatillee na biraa deemee garuma qabsoo godhuudhaaf na biraa deemee isallee innillee yeroo dheertuu na biraa ture innillee egaa inni na biraa deemee turellee rakkoon garaagaraa biyya namaa keessatti irratti raawwachuun ni jiraata rakkoo adda addaatu jira namni dubartii yoo daa'ima qabaatte abbaan manaa yoo bira hin jiraanne rakkachuun isii ni jiraata. Kun hundinuu kun waan sirna gabrummaan nurra geessa jeetiin hubadhaa ittiin jabaadhee bira dabra obsaaniin keessa dabraa jechuudha sannan obsumaan keessa dabarree saniif duuba innilleen dhugaadhaa qabsoo san gartee godhii jeetumaan innilleen qaceelchee gaafa san jalaa hafe akkasitti qabsoo san irratti raawwatee eegachirraa beellee mana hidhaa seenee. Eega mana hidhaa seenillee adillee gara biyyaa deebi'ee walumaanuu mana hidhaa seenne mana hidhaa sanirraa eega baafanne biyya Soomaalee tan seenne rakkoon gara garaa silaa fuunu qofa osoo hin taane ilmaan Oromoo meeqatu bishaan keessatti nyaadhamaa jira nuti rakkoo san hundaa'u rabbiin irraa nu hambisee imala gartee gara biyya Soomaalee irraa gara biyya Yaman dhufne biyya Yaman irraa illee gara biyya Ingilaandii dhufne amma kun asuma jirra rakkoo saba keenyaa san fudhachuu dadhabne. Namni sabni isaa gabroonfamaa jiru namni sabni isaa hidhamaa jiru namni sabni isaa ajjeefamaa jiru gammachuu itti jiraatu yookaan biyya namaa dhufne jennee gammachuu waan hin qabneef saniifuu yeroo hundaa'u gadda isaanii halkan guyyaa saba keenyaaf yaadu waan qabnuun gartee namoota rakkataa keenya bakkoota garaagaraa jiru bira dhaabbachuu kanuma jechuu amma wanni qabsoon gartee nuti godhaa jirru kana fakkaata. Soomaalee ogeessa bakkatti hagam turtanii sana boodammoo gara buusaasootti dabartanii akkamitti gara Yamanitti akka dabartan meenaa ibsine. Gara Soomaaleedha naannoo Booramaa xiqqoo achi xiqqoo turree hanga ganna tokkootti dhiyaate turre eegas immoo gara busaasoodhaa dhufne gara busaasoo immoo muddumaa keessummaa harumarraa guma bultii keessummaatti bullee yeroo dheertuu keessan teenye achirraan gara Yaman imalle. Warrumu nuti waliin jirullee namoota hedduudha bishaan nyaate doonillee achi gubbannuun cabte. Namoota hedduutu nyaadhame eegas doonii biraa takkaan laashkaa jedhanii doonii xiqqoo wayii takka jira saniin bishaan keessaa if duuba deebine doonii nuun cabxee guyyaa irra oollee irra bullee achirraa if duuba deebine doonii biraatiin gartee haarawatti achirraa baane sanirraa eega baane gara Yaman yeroo imallee gara Yaman dhufnu gara Yamanittillee Yaman yeroo ati biyya isaanii seenaa biyya isaanii seentu dhukaasa si bantii hedduu namoonni isiin rasaasaan dhooyittis ni jira. Namoonni gartee sodaa saniifaa gara bishaanitti faa deebi'ee achiin badee faa lafa wallaalaa illee rakkoon garaagaraa irratti raawwattus ni jira akkasitti gaa'imallee gara Yaman akkasitti dhufne gaafas rakkuma adda addaa fudhachaa uummata Soomaaleetiif warra kananii qeebalan xaraafatti yeroo ati bahararraa buutu garuu Oromoon bakka takkattuu qeebalama waan hin qabaanneef rakkoo adda addaatiin saaxilamaatu magaa achi rakkachaatuma maal jechaatuma garuu abbaa mana kiyyaatii hojii waan hin jiruuf. Innillee nutillee gartee nama duraanillee rakkoo adda addaa arkee keessa dabre waan taaneef achirraa jabaanneetu magaa deemne achi gara adan kana dhufne jechuun bishaanirraa eega buune xaraafamee ifaa jedhanii bakka itti buutu jira bakka sana halkan takka bullee achirraa ganama achirraan deemne nama gartee na'uma gartee na'uma nasiiba kanuma yoo nama karaa beeku harkattillee yookaan illee nasiiba deemta achirraa gara adan dhufne jechuun nuti. Mee rakkoo bishaan sanarraa akkamitti yaadattame irra. Wallaahi rakkoon bishaanii gaa hedduu ulfaattuudha rakkoon bishaanii waan xixiqqoo wanni jantanaa miti garuu bakka hundattuu bakkuma dhaabbattu hundattuu namni rabbii yoo si bira jiraate rakkoo san hundarraa'u rabbumaaturraa si oolcha yoo guyyaan kee geellee numa dabartaa yoo guyyaan kee hin ga'in ammoo gama rabbiitiin guyyaan kee yoo hafe nagayumaan gaa rabbiin achirraa nu buusee rabbiif galanni haa galu nagaa rabbiin achirraa nu buusee akkasitti gara adan dhufne ijoolleen achitti nu yalaa duutillee ni jirte jechuu bishaan keessatti. Galaana irratti ijoolleen teenyata haftees ni jirti nuti garuu akkasitti rabbiin nu baase abbaa mana kiyyaa wajjiin ifi ijoollee waahiloota keenya warra waliin deemaa turre wajjiin akkasitti gara adan dhufne jechuun nuti gara adan dhufne achirraa gara mooraa baqataa achirraa deemne gara mooraa baqataa deemne akkasi gara mooraa baqataa dhufne. Achitti rakkoo garaagaraatu jira Oromoon qeebalama kan hin qabdu dirqumaan gartee iyyannaa jabaa. Hiriira ba'uudhaan rakkoo adda addaa uummatatti addunyaatti ibsachuudhaan eegas egartee manallee waan ijaaranii akkasitti achi nu qubsiisanii ati rakkoo ulfaattu jira Oromoo teenya namni illee hedduun qeebalu nasiiba gaanuti bara 2003 achitti nu qeebalanii achitti qeebalamnee fudhatamne malee gaa yeroo hedduu achi nurra taa'anii ganna 8 mookan achi teenye eegas egaa rabbiin guyyaan keenya biyya tananii dhufta eega jee rabbiin gaa nu fidee biyya tana nu fidee jechuu gamoo haaliqaatiin. Haalli jiru ammaa akkam. Yoo biyya teetirraa imaltee biyya biraa takka yoo jiraatte
garuga alhamdulillah malif namota sanara jiranne ummata kay nyara ko dadda amana no busaso julle te nyara katu julle manhi darrabate mi kajira e nanno hargeisa kasumati julle te nyu mi kajira mi kata cerra kajira kaisatto amma nanno hargeisa sani wanni nan bira dabre nanno hargeisa kaisa jirtu julle dara sila dem tulle ngabdu yo olde manille kharatti war sila me shafudate hargeisa kaisa be sila alaf oromia senu barbadu akuma dura walin kuma kamnu gafa dura isinille ude fatana nille ndege injira e amma yero amma jiru kaisatto e yo isan bahani fa me shafudatani ni dem na jani ci kaisa isan gara hargeisa kaisa olbo da fiero deman e sa dem tambiti te san nagan kabdu asuma jira da fa jani ifdu ba debi sunna jirata malif yo ragar te gara olitin rakombi kaisa tiyarte wonni to koyo galelle no tille nga isan kan akam akka godan ga isan to beka sanifu rakko ul fatu kaisa jira jani ci amalle e akkan tanati nam ni khenya ajje famu ni jirata e rakko gara gara tin amalle dalaga in kabani uma dalaga tundan dani yoni na ci woli qabde tarka qabdi yoni tunule formata la ta fin jirtu sanifu jolle nargay sa khay sa jirtu eddu rakina ul fata khay sa jirani khamarate fajira e khamaratani hidani ta ani fajira e rakko heddu dani sa qalamani jecu jolle nargay sa khay sa jirtu amma amma yero amma jiru yero dulle nutinama dubbu funu qamna ci khay sa e namon sila garte gargare len ni jira e sanifu rakko heddu daf sa qalamani jirani e umman khay nya hargay sa khay sa jiran wallahi dirmanna bare du barbadan arsila dirmatani fu man oromoda itti dirma chuda fe du ya da kabanje chu du ya da barako du ko sejrani yechu malifi gafa dura te kolleta tu gadde mani balishalle wa go godatani wo madadalaga chaturani e gagarte oromo achirra bukisani mal jamboda war abban bira fu dame jollen qofte na chette hafte jira war haada mana bira khucci sani amma bira du te jira qabba mana bira du e jira e jolle yeyi meke chochet woli kabani argeisa kay chat jollen sila khale kabso raturan wari mana hidar rabani achi jirani jira e jollen sani rakko heddudani harka kabani yechu rakko heddu tarkanu qabajani nutille himaturani khunkanu magayi warra garte bira dabatuga warri adunya ti yine fi akka garte isansan furmata tokko akalatani jolle mandeti kabdu jira jolle sangarte adunya ti yine fi akka isan sangarte furmata latani fin ummata kany khadunya rajuru gafardan isa sana boda sin meg tu amalle biye kanan gail yaman ke sutortani yaman ragar kanan uftani me halle achi jiru harra baka tonne achi jiran le heddu iyata jirani rakko heddu jira namota tu aguya guya ta jefa majira rakko jiru me achi quba qabda wantin weita achi jirtu sana mo akamat ta jirtan sun mal fakkata kam tibsama rakko ummata khayni khayaman heddu rakko ul fatada rakko ul fatada amma lelo latu radde majira acirangara somale tirayro isamba katani gar somale dufan somale kaysa tilli ajefa majiran somalen ifra bafte akafete gote khanille ajesani gar bishan kaysa tifa gurani namote dulle gata ajirani acirra imalani yoro gar yamandu fanille jollen tenya namote heddu wari lakamu mana hida kaysa jiran amma mana hida kaysa jirani jolle ganna meqa man hida kaysa tortorte jolle man hida kaysa akamale jirenyallen arkanu jirenya yoro takka bishay yoro takkanu darbani mali e nyunu hide jenne ga fananille muti sinini ne warra garte ambasiti isinide nunjani khaju kanalle e degge fadde tinjira jolle tenya biya man kaysa tirako ulfata to warka qaba e addunya garte ummata khenya kaysa to ummata oromo da warren accirra kaccu jiran addunya oso dirmatte fi wande ndey sungar garte dunga macuti qaba rakkon ummata khenya wani ma medu momiti moraba qata kaysa ti amma yero amma jiru kana rashina ge arka canjiran e biti biya owati debu fi bela garagaratin heddu sat lamajiran rakko guddo to sanar ka qabaje ummata yaman kaisatu alqaras bakaje amu heddu rakko ulfata akasmati warri adan kais jiranillen magala kaisa jirata male khasana jirani fi adan jiranille rasasnillen rattiro baajira rakko garagarana mon khanya meqatu rasasan abba mana khabira du ejira khamatin irra di rasasa yaman tilola goda majurun karadu ejira namote du amanta na uso gargar san arkanne gargar san sa telamani hiyeyi me ka jiraju chu yaman kaisa kanuma furako ni sanira ko ulfatu da heddu rako rako hamtu kaisa jirani jeetin furad da warra garte yaman kaisa jiru dirman nangar sila barba ci sun warra fanno di mati na taw akka isan san imalani warra man hida kaisa jiranille sila imalani warra mora kaisa jiranille bar hanga mi fakka ci kaisa jiran warra ganna dida majuru ganna soddo majuru jira ka umri sa mora bakata kaisa fiqate furmata hin arkanne addunya furmata illanef heddu acci kaisa ti bela fi wana daddati rakka ci jiranne du jira umri dertu le acci kaisa rakka watani umri dertu sanille rakko dan gumacani timale ballolle arkani timitira ko kana fakka tu jira yaman kaisa
Weta rakkina biyya baqaa keessaa kaafnus biyya keessattis Oromoon rakkoo irra jira. Keessattuu amma ati naannoo ati makaasaa turte kana gara Sumaalee keessa naannaa turte baha Oromiyaa kana keessa kibba bahaa keessa sirriitti beektaa naannoon dhaloota keessa naannoo sana waan ta'eefi amma wayita amma mootummaan wayyaanee poolisoota liyyuu haayilii hidhachiisee Oromoota miiliyoona walakkaa ol gara miiliyoona tokko ol buqqise kana keessatti miidhaan guddaan akkumatu alaalallee jiraattu biyya kana jiraattullee hordofaa jirta. Haala dubartootaa fi daa'imman hedduun dararaan irra gahaa jiru keessattuu tibba kanammoo ammanullee biyya kana kan ittiin dhufne godina Baalee keessatti namoonni 1,150 ol ta'antu wayita ammaa kana buqqaanii dachii isaaniis dhabanii rakkoo hamaaf saaxilamanii jiran. Mee isa kadhoo akkamitti ilaalta? Rakkoo kana keessaa rakkoon amma mul'atu kun bifa kamiin keessaas ba'uu dandeenya? Dubartoonni qoonni dubartoota biyya alaas jiran kana keessatti maal ta'uu qaba jettee yaadda? Ayyee galatoomaadha. Gaariidha. Rakkoon biyya keessatti godhamaa jiru amma fakkeenyaa yoo jennee fudhannee naannoo Booheedhaa, naannoo Jamtukaraa, naannoo Anniyyaa. Naannoo sanitti wareegamni qaaliidhaa fi uummanni keenya guyyaarra akka ajjeefamaa jiru namootu ifa galaan ni hubata. Arra namni gartee namni waan hubanne hin jiru akka dur gartee miidiyaan kun nutalee warri miidiyaa kan nutolchallee haa galatoman umrii rabbi sinaa dheereessu. Saniifuu naannoo Anniyyaatirraa eegalii naannoo Baaleetirraa eegalii lafti tun lafa qabsoo Oromooti. Lafa qabsoon ganna dheeraaf keessa godhamaa turte. As garagalchii asiin kara cinaassan naannoo diida waalee kajaamu kana naannoo diida waalee kanaa fi naannoo cinaassan kana ammaa yeroo jirru uummata gartee magaalaa naannoo ollaa cinaassan san jiraatan achirraa buqqisanii naannoo qobboo bakka jedhamtu wacaalee bakka jedhamtu wanni kara qobboo sanitti achirraa uummanni godaansisanii walirratti galchanii uummanni qoonqoo fi rakkoo garaagaraatiin saaxilamaa jira warra niyyuu haayilee kanaan achirraa buqqifamanii amma naannoo qobboo bakka jedhamtu sanatti achitti walitti galanii kara waleensuu jedhan bakka sanii nin beeka lafa sandaqeeti hin beeka lafa sanitti achitti walitti qabamanii achittillee qoonqoodhaa fi beela adda addaatiin saaxilamaa jiran gara biraatiin gara naannoo Anniyyaatillee namni gartee furmaanni laatamee fi gargaarsi gartee addunyaarraa namni uummanni Oromoo waan danda'u gargaaraatuma jiranii. Achittillee rakkoo adda addaa ammallee lolli isaanirraa wanni dhaabbatan jiru ittuma deemaa jira. Naannoon Baalee, naannoon qillisaadhaa, naannoon amma kara jaarraa kanaan karri qillisaa san hundinuu lafti san guutuunuu lafa qabsooti. Lafa gartee goonni qalee keessatti boqotee irraa diina cabsaadhaa ture. Lafoonni san hundinuu lafti irra diinni irratti xiyyeeffatee uummata keenya lafarraa galchaa jiru lafa qabsooti. Lafa qabsoon beekamtuuti. Warra gartee qalee qabsaa'ota Oromoodhaa. Qubsiisanii itti dhiyaatanii qabsoo teenya warri naannoon Bookee kunii fi asiin amma karaan diida waalee kunillee gara diida waalee kanaan meeshaa lolaatiif waan akkana fudhachirraan seenaa turte ati gara san hundinuu lafti diinni irratti xiyyeeffate tun hundinuu lafa gartee bu'aan bayii qabsoodhaa keessatti gaggeeffamaa turte sanumaafuu diinni illee irratti fuula deeffate uummata keenya qoonqoo garaagaraatiin shamarran keenya gudeeduudhaan. Abbaa manaa biraa gabbaasanii haadha manaatii fi ilmaan isii walitti deebisanii achitti akka fedhannaa isaanii irratti dalagaa jiranii kun hundinuu rakkoo diinaati. Diinni namaaf hin na'u. Diina jechuun diinarraa wanni naasuu eeggatanii hin jiru. Kanarraa Oromoo wanni ta'uu qabdu ajjeechaarraayis gudeedama adda addaarraayis saba keenyarra rakkoon adda addaa ga'uudhaaf yoo uummanni Oromoo tokkoome yoo harka tokko taane qofa harkoota gabrummaaf irraa buusuu dandeenya. Namni yoo tokko hin ta'in yoo dubbachaa oollellee waan feene weechaa oolle namni gartee biyya ta'e takka namni humnaan qabate atillee humna saniif irraa buusuu qabda. Saniifuu uummanni Oromoodha afaan qofaan haasofne haasawa qofatti dhiisuu osoo hin taane wanneen isaan hin jiru uummanni Oromoodha gara tokkummaatti dirmatanii maal godhuu qabna. Biyya alaa qofa osoo hin taane gara biyya keessatti deebinee maal godhuu qabnaa akka jiru irraa mala wal gaafatanii mala gara biyyatti qalbii teenya deebifnee deebisanii uummanni Oromoo guutuun nurraa illee eegalee saniifuu hirmaannaa akkam akka goone diina keenya ofirraa cabsuu qabnu yoo tokkoomne qofaa tokkummaadhaan qabsoo teenya bira dhaabbannee tifnee waliigaltummaadhaan akka gartee diina saba keenya gartee dhiiga isaanii gannaqaa jiru akka bira dhaabbannee jiisinu kanan isaan gaafa dhagaa harkoonni gabrummaa yoo bu'ee qofa wareegamni kasirraa oolu. Haalli hawaasa keenyaa keessattuu amma haalli mul'atu birmannaa irratti waan hedduu akka nama jajjabeessu mul'ataa jira. Haa ta'uuti kana daran jabeessuudhaaf
qonni dubartootaa, qonni dargaggootaa keessattuu hawaasni biyya ambaa jiru kun qabsoo biyya keessaa daran jabeessuu keessatti qooda akkamii bahuu qabu jettee yaaddate? Fakkeenyaa fi akka biyya Ingilis kana jee yoon fudhadhe biyyoota biraa dhaqeetillee hin beeku garuu odeessaan yeroon akka biyyoota Ameerikaa, akka biyyoota Awustiraaliyaa, akka biyyoota Kanaadaa fi biyyoota adda addaa kanatti yeroon sagalee isaanii yeroon dhagahu yeroo isaan walgahii adda addaa godhan keessattuu Ameerikaan ummanni keenya barattoonni keenya illeen warri profeesaroonni keenya warri silaa dandeettii qaban dandeettii ifii qabaniin gara addunyaatti iyyachuudhaan qabsoon isaan biraa dhagahu hedduu na gammachiifti. Warreen Ameerikaa keessa jiran keessattuu warreen Ameerikaa keessa jiran hedduudhaan dalagaa isaanii hedduun irraa gammada. Akka biyya Ingilis kana je'ee yoo hubadhe namoonni tokko tokko gartee waan akkanaa haa taanu ka je'ee mana addunyaa kanallee itti dhiqee dubbisaa jirullee numa jiraata. Garuu laafinaan as keessatti namni afooshaa ni qabanii afooshaa ni jirti akka biyya Ingilis kanatti biyya Ingilis keessa akka jirrutti qeeqaman isaan irraa qabu warreen Ingilis keessa jiru keessattuu dubartoota. Maaliifin qeequmina isaanirraa qaba? Dubartoonni addunyaan tunullee dubartoota dhageessi. Wanni isin dhageessu dubartootaa fi ijoolleedha. Saniif jaarmaa afooshaa ni qabnaa, afooshaa ni jirti, afooshaan jaaramanii jiranii garuu wanni isaanirraa barbaadu qeeqama biraa osoo hin taane wanni isaanirraa barbaadu arraa waan biyyarraa itti baane biyyarraa maaltu nu baaseesan dagachuu isaaniitiin isaanirraa gadda qaba. Warreen biyya tana seenan keessattuu dubartoota. Maaliif dubartoonni tokko arku jiranii jechuun biyya tana keessatti namni nu bulchaa jiru dubartiidha. Bulchaan biyya tanaatu dubartii. Egaa bulchaan biyya tanaa dubartii taate biyyarraa namootu rakkoo garaagaraa saba keenyarraa uummata keenyarraa waan akkanaa rakkoo adda addaatu nurra gahee jechuudhaan rakkoo himanneeti biyyarraa baanee biyya lammaffaa tana biyya ambaa tana dhufnee seennee jechuudha. Egaa biyya tana dhufnee dubartoonni keenya yoo wal kakaafnee ijaaramnee. Tokkummaadhaan lafarraa kaanee afooshaa qofa osoo hin taane ilmaan Oromoodhaa gartee dubartoonni hedduudha warri bakka tana keessa jiranillee dubartii walitti dhuftee ijaaramtee murtii mataa isii fudhattee waan feetellee murtee murteeffachuu dandeessi. Kajuun abdii irra qaba. Sanumaaf dubartoonni Oromoodhaa warri Ingilis keessa jiran wanni isaanitti dhaamu akka ka'anii rafuu osoo hin taane gadaan gadaa bilisummaati. Gadaan irra gartee uummanni irra kan humaan beene hawaasa kan hin hubanne kan biyya keessa jiru dammaqanii saba fi bira dhaabbatanii waa meeqa godhaa jiranii isaanillee wanneen isaan gaafadhu akka ka'anii akka afooshaattillee ijaaramanii jiranii akka immoo oromummaa waliigalaatti akka ijaaramanii wanta gartee addunyaattillee saba keenyaafillee iyyuudhaaf akka gartee walitti dhufnee tokkoomnee waan kana akka godhaniin isaan gaafadha dubartii Ingilis keessa jirtu. Saniifuu laafina kan firdaa dhiisanii wanni sossodaatanii wanni kun hin jiru taa'umni bulchaa jirtu dubartiidha. Saniifuu akka isaan tokkoomanii akka namaatti gartee mataa ol qabatanii waan takka godhuudhaaf akka yaalan walitti dhufanii akka Oromootti waan takka dalaguu qabnaa akka jedhanii yaada kana dhaamsisanii dabarsa. Haalli biyya keessaas immoo akka hordofaa jirtu abdiin qaba. Kaleessa wayitaatti qabsoo gootu haalli. Opiniyoon keessa turullee gara biraati. Har'ammoo haalli jiru adda adda. Mee isa kanarraa kakaleessa wayitaatichi turtee fi har'arra dhaabbattee immoo wayita kana ogaa laaltu mee akkamitti hin taltu? Akka nama tokkootti na gammachiisa yeroo amma jiru kana keessatti. Wanni na gammachiisu Opiniyoon baroota gabaabaa keessatti isiinleen warra gartee karaa Oromoodhaa kana irraa dhiyeessuu turanii gara dhaabaa kana hedduu sodaachuu turanii sodaatanii qaamaanillee irraa baqachuu turanii waldurallee dhaabbannee wal dhahaa turre jechuu Opiniyoon. Waan silaa dandeettii qabaniin dandeettii guddoo hin qabanii yeroo dheertuudhaaf waan diina jala turan maaddee diinaa waan ta'aniin nama diinni hagoogama diinaa jala turanii har'a immoo hagoogama diinaa san jalaa bahuudhaaf yoo gurmuu harkatan yoo gargaarsa harkatan isaan jalaa. Isaanilleen harka fudhatanii mataa isaaniitti murtii mataa isaanii murteeffachuudhaaf uummata Oromootii wajjin ta'anii hedduu fuuldurri isaanii nama gammachiisa. Kanatti aansuudhaan duuba warri isaan ijoollee warri gartee Opiniyoodha. An akka mataa kiyyatti uummata nama lafoota hedduu gurguramtee diinaan diina jala galtellee lafoota hedduullee deebisaa jiran. Gara biraatiin haga silaa dandeettii qabaataniin humnan qabanii haga silaa humna qabaniin uummata isaanii bira dhaabbatanii manallee ijaaraafii jiranii gargaarsa waan silaa qabanillee godhaafii jiranii waan silaa dandeettii qaban garuu wanni isaanitti xiqqoo hafe hidhamaan keenya wanni mana hidhaa jiru akka nu godhiifamu tokko kalammadaa murtii mataa isaanii fudhatanii
fulisani gara hidannotti debu humneifachura gara humneifachutti yo debian ummata oromo wajjin tani qeyro da wajjin tani ni injifatani jeeti yada nutuma wajjin isan qofo zontani aye me ega so checka situ jira akuma tema kana kisatti gama jarmiale siyasa wankana wajjin isanis waamichata santu jirani kanne debi kinne ni jirani garini mo biyalas warri wankana af debi kinne ni ni jirani me akawri galatto gama jarmiale biya ala kisa socho anin no sakana wal karsifte manje churendes wannin ani jau mana baita samira tinjara ila fuma jarani sanifu wannin isani jo warre biya ala jarani jarmo tabiya ala jarani wannin isanje isani damsa dabarzo obide on kalelle yoto kotoko dinni dokate khaysa jirate bale akaja namni foni fihun ilmi na mate namni badin balle isani jiru ga isan badin san rade bi ani sabakhe nyabira da banna takalai satifu sayana kamna lammite nyabira da banna jani ga isan damsa dabarfatan namni tokko ga damsa dabarfate ani wonni ni inju damsi isani san dagehe dage hame damsi isani warri garte siyasa hundinu hawas ni khayni kha siyasat len kha siyasan tayinille ya min sasani khana dage ani de bilisum masaba khayni dadabsi sudaf yoro yo khan darte aka dadafte garte wonni takwan taka gal mangya chudaf isan sani wajjin hedatani isan wasani wajjitani aka garte brad abatani isan sani wajjitani isan gafal balen dur gotumma fi qabeenyan bekamtu harra rakkonam tolcheetin garin buqani garin mo waita bala ummatin ismi damani rakkorra jiran kanatte hawasni adunya kata kanam birmanna godat jira kun UK kesatis wanta harada namni bakkaunda kata kana wolti be tazizo gezatte inni kun garafun ratta kamta ukabatte adame sakanratti yanet kabdumali isa kana ratti wonni nan kabuga ummanne oromo da garte kan biya ala khaysa jiran biyo taun da khaysa jiranu ummata khaynya kharakate fi khabele oso garte guya to qofa gargaru da no son tayin funduratu bakkanam ne khaynya tirakate hundawu khuta bale qofa o son tan khuta oromi akuta khudo tokko tokumma dan tahani oso ganda tokko fi ganda san oso njenne an wonni sanga afur wori addunya tan re juru gutun harkato ko fi gura tokko wal degeyani ummata kanya khabiye khaysa rakacha juru yo arrabale rakate bale de botte bale utalani bira dabatani ummata kanya achitti bele basani manalle jaru fitana manni jarame fi ummanne kanya rakko satela me jala bawu qaba ummanne oromo da heddu le ciwar biya addunya tan gubbar jiran o so garte namdu dugada yo khasaba ifiti khayal nutate qarshi khudan khudan mallaka biya tan bandi khudan khudan akasumatti dorala khudan khuda yo warri dorala tilen lafaka kha utate ana kama ta khiyati wo duguma kasaba khenya fa do nutate saba khenya ba kota jiran hundattu rakko khaysa khabiya na mabakate fa khabiya khaysa jiru rakko khaysa ni bafna jeetin abdi qabayo garte duguma ka sabumma duga sani khawliya nutate yero heddu waye to kuma tikafta ga to kuma kada bifa kamin fidun dandama akana ma dubarti oromo ega rakkon gama gabrummati ni ragahe darara wagota era ke sadarbe to kotte me sakana kam tipsita dugu adana mni o garte duguman kadalo to oromo tanu tani yo khaburre no khay sanjiran ni tani yo duguman diga oromo otin kadal no tate duguman no tanama diga oromo ras dala te tate wonni to kuma no dorko hinjiru jeeti ya da kamata khiyati to komu kamna malifin to komne yo garte dinni no khay sanjara me dinni no khay sanjira to tate namuto murna jara me juru khay sanjira tifsa khatte enyu ro akado fe yo wal qoranne enyu ro akado fe e sar akada lati amma gadanga da santu abata malifi baradera foromon hayon khanya be khan kenya duru marra gafa gar ganna dibba fi duru khaysa baru oromon bil summa da wal bulchatur terra e gale ila arattu ega oromon takka jette hayon khanya qabso e galani ra e gale qabson tenya wanni akarir ma nya dama aturtef gabrumma baradera nuratti lakama aturtefi abalulle amana ma da jechudan fiddi sudaf wanni qabso tenya bancarse diga worega ma khenya worega ma qali khana bara me ka gutu bara dibba fi wa gutu oromon gabrumma jala turte jechu sawanta tef osoyo osofra qoranne
enyumma wali barruuni olla olla galutille fura qorachuun dirqama jechu maalifi oromoon intalti garaa laaftu ilmaadhaat irraa ulfuyteette oromoo yeroo mammaaqtu maalif waan ta'eef namuutu nuti fira jennee keessummaa teenyellee ol dabarsinee ifi sireerraa buunee fi ol dabarsinee gartee ifi ol raffisuu irratti nuti diina numaatu fi rabbitee jechuun biyya keessattillee nu diina fi rabbitee saniif kanarraa oromoo waan kalee isaatirraa barattee har'a eenyu fira keenyaa eenyu diina keenyaa yoo addaan baranne golqaa gabrummaadhaa firraa buufti jechuu oromoon. Bakkuma gartee bifa siyaasaa keessallee haa taatu qabsoo siyaasaa keessallee haa taatu wannummaan uummanni oromoodha har'a teessuma takka taa'anii yoo teessuma takka taa'anii haasawanii murteeffatanii addaan ka'an boruni facaati jechuu walgahiin oromoodha san maalifi kana keessa maaltu waan kana facaasa waan kana facaasu bakka silaa walgahii godhatan bakka silaa siyaasaadhaan jaaramanii jiran hunda keessattuu yoo wal qorannee eenyummaa walii wal hubannee firraa isa kan ta'uu dandeenye diinnilleen bobaa teenyan seenuu hajuun qabaan. Hayyee egaa akka waliigalaatti waan hedduu kaafteetta qooda dubartoonni dirqama isaan qaban maal gochuu akka qaban biyya kanaallee kan biyya Ingiliziillee kaafteetta. Egaa akkuma waliigalaatti kan kaafne sila akkumatu ibsite qabsoon Oromoo sadarkaa maayii irratti argama. Isa kana keessatti egaa dubartoonni keenya biyya keessatti kabaratanis gaayyooliinis hawwanis waan hedduudha kan isaan taasisaa jiranii rakkoodhuma hedduu yoo adamdaman malee isaaniif akka dubartii Oromootti dhaamsa qabduun sagantaa keenya gaaffii fi deebii kana xumurra. Gaarii dubartoonni biyya keessa jiran rakkoo adda addaatiif illee saaxilamaa jiranii isaan gaa. Wanni isaan rakkoo san keessaa baasu yoo nutummaan kun gartee wal bira dhaabbannee garuutu haga biyya keessa jiraatan uummanni keenya dubartoonni teenyata biyya keessa jirtu meeqatu mana hidhaa keessattillee tortoraa jira rakkoo diinaatiinillee meeqatu saaxilamaa jira. Saniifuu kun rakkoo kana jalaa bahuudhaaf dubartoonni keenyaa fi rakkataan biyya teenya keessa jiru hundinuu rakkoo keessaa bahuudhaaf yoo nuti bira dhaabbannee sabni Oromoo walii galee tokkummaadhaan harkoota gabrummaaf irraa buufne qofa. Saaxilama kana hunda jalaa bahuudhaaf kana jechuun saniif wanni jiru uummanni keenya gartee warri qaamaan addaan fagoo jirru hundinuu walitti dhiyaattee Oromoon bakka silaa jirtu wal bira dhaabbannee gabrummaa yoo ofirraa buufne qofa warreen mana hidhaa keessa jiranilleen dubartiin teenyata biyya keessatti gudeedamaa jirtulleen yoo nuti mirga tokko arkannee mirgi keenya kabajame mirgi keenya har'a sardame kun kabajame qofa. Dubartiin teenya gudeedamuu irraa illee rakkachuu irraa illee hedhamuu irraa illee meeqatu daa'ima amma deessee isii ulmaadhaa gara mana hidhaatti oofanii mana hidhaa keessaa meeqatu dararamaa jira. Kun hundinuu yoo Oromoon tokkoomte harqoonni gabrummaa nurraa bu'ee Oromoon tokkoomte bilisoomte qofa malee yoo hin bilisoomne yoo garaa bilisummaatti waliif hin dirmanne bilisummaa gartee rabbumaa qaba rabbiin nu haa bilisoomsu. Gara bilisummaatti gartee yoo deemne harkoota gabrummaa ofirraa buufne qofa rakkoo gabrummaa jalaa baana hidhaa fi ajjeecha gudeedamuu rakkoon adda addaa rakkoo adda addaatiin saaxilamuu qe'ee irraa buqqifamuu biyyi teenya saamamuu rakkoon garaagaraa biyya teenya keessatti godhamuudhaaf yoo harkoonni gabrummaa nurraa bu'e qofaa jechuun wanni kana hunda keessarraa bilisaaf taanee bahuudhaaf nuti. Kanaaf jabaatanii hojjechuu barbaachisu. Hayyee addee iftuu aliyyii egaa yaada kee fi yeroo gabaabaa qabnu kana keessatti dhiyaattee nu qooduu keetiif maqaa daawwattoota keenyaaf maqaa OMN'tiin hedduu galatoomi ulfaadhiinsa. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa marii addee iftuu aliyyii waliin taasifne kana fakkaata egaa dubartoonni keenya keessattuu biyya keessas ta'e biyya alaatti qooda isaan bahuu qaban haala kanaan dhaamsa isaanii dabarsanii jirani egaa warri kaanis akkuma kana bakka jirtanitti tattaaffiin qabsoon Oromoo wayita ammaa gaafatu kana keessatti qooda fudhachuun hedduu barbaachisaa jecha gaaffiif deebii kana kanumaan xumurraa yeroo biraa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinitti nagaadha. Africa.